Hawaasa dinagdee fi siyaasaan tokko uumuuf misooma hundaaf ta'e ijaaruu gaafata jedhan ogeessi dinagdee obbo Darajjee Dajanee. Mootummaan qaala'insa jireenyaaf wantoota sababa ta'an adda baasuun furmaata waaraa fiduuf hojjechuu qabas jedhaniiru Ayyala Masfin dabalata qaba. Jijjiiramaa fi guddina dinagdee biyyaa saffisiisuuf oomishaa fi oomishtummaa dabaluuf hojjechuu barbaachisa. Mootummaan seektara garaagaraa irratti jijjiirama hojii fiduuf tattaaffiin gochaa jiru misooma biyyaa saffisiisuuf ga'ee guddaa qaba kan jedhan ogeessi dinagdee obbo Darajjee Dajanee rakkoo hojii dhabdummaafis deebii kennuuf xiyyeeffannaan hojjechuu barbaachisa jedhan. Hawaasti dinagdee tokkummaadhaan akka cimsuu fi dinagdee sanarratti hundumtuu akka qooda fudhatuuf hojjetamuu qabu. Hidhanni laga Abbayyaa irratti ijaaramaa jiru ibsaadhaaf kan ta'u naannoo Bishaangul Gumuu keessatti kan hojjetamaa jiru. Bishaangul Gumuu qofatu isla jiruuf achitti saanumta ijaaran jennee miti kan dhiisame. Akka tokkootti hundumtuu dhiira dubartoota hin ta'in ijoolleen illee itti hirmaattee buusii booftee kan hojjetamaa jiru egaa xumurate. Siyaasaa fi dinagdeedhaan uummata tokkoo ijaarras ennaa jennu maal jechuudha? Hundumtuu hojii tokko tokkotti hojjetamurraa qooda fudhachuu akka danda'uu fi qooda fudhadhaa sanarrammoo bira darbee faayidaa akka argamutti xiyyeeffannee kan karoorsu qabnu jechaadha. Hawaasa dinagdee fi siyaasaan tokkomee ijaaruuf misooma hundaaf ta'e ijaaruu gaafataa. Kanaafis bu'uuraalee misoomaa hirmaannaa saboota hundaan ijaaraman fakkeenya ta'uu danda'u jedhu. Hamma egaa erga jallisiidhaaf ta'ee ibsaadhaafis ta'ee bakka adda addaatti waan hojjetamu naannoo sana qofaaf miti. Bakka tokko walii uummata naannoo sanaa qofaa fi otoo hin ta'in uummata akka biyyaatti akka itti fayyadamuuf. Karaa siyaasaa yoo laalle siyaasaan bakka tokkotti nun qaqqabu kan jennu miti. Sila wal keessa jiruuf uummanni keenya. Kanaafuu akka tokkootti hundumtuu dhiira dubartoota hin ta'in ijoolleen illee itti hirmaattee buusii booftee kan hojjetamaa jiru. Maxxansi mallaqaa garmalee baay'achuun qaala'insa gatii fi jireenyaaf wantoota sababa ta'an keessaa tokko ta'uu kan kaasan obbo Darajjeen mallaqni maxxanfamuu guddina dinagdee biyyaa wajjin wal simachaa deemuu qaba jechuun gorsu. Giloobaali akka addunyaatti olaalle maxxansi mallaqaa baay'achuun amma bara darbee biliyoona 50 maxxansee dabalata jechuudha. Baran ammoo biliyoona 60 yoo maxxansee meeqa jechaadha? Parsantii 15 guddata jechaadha. Bara baraan mootummaan maxxansuu qaba. Because that's how economy lubricate godhee kan deemuu danda'u. Garuu maxxansi maallaqaa yoo guddataa deemu gatiin isa dabalaa deeman. Globally. Just like 50% of the kontiruushinii kan qabu yookiin immoo qooda kan qabu baay'ina maxxansa maallaqaati. Misooma biyyaa saffisaan imalchisuuf waldiddaa waliigaltee biyya keessatti jiraniif falaa hatattamaa kennaa hojjechuu barbaachisaa jedhaniiru ogeessi dinagdee obbo Darajjee Dajanee.